maaltu ta'e waan reefu jette san gaafachuu barbaadeette san gaafadhu kun ammaas jira falmataani. Anoo asiin jira yaana gaafatan. Tafakkurii waasi gaafachuu barbaada. Ayyee falmata haalli jiru falmata kanuma waliin agarreessanii haala ajandaadhaati yoo jenne keessa isaatiin yoo gartee keessatti keessa isaa beena jenne kumara jechuu waliin jubbanne san egaa keessa nama beeku yoo taate malee akki gubbaarra zaahira dhuguma kana namni argu kanatti namni kun nama fayyaati jechuu ni danda'ama. Tafakkur. Assalaamu alaikum. Alaykum salaam wa rahmatullah. Waanuma naafata achi waliin jenne jira sanii irra deebi. Viidiyoo banadhaa mee isin lachuu viidiyoo banadhaa. Daf irra deebi. Laa san irra deebi'u miti gurbaan kun wayii ajandaadha akkana godhata jechuudhaafi. Viidiyoo irra deebiin yoo daddabsaa dhiisii waan achi waliin jenne irra deebisaa baqii. Rakkoon qabu bilbilas jiraati. Maal waliin jenne naafata. Viidiyoo banadhaa mee viidiyoo banadhaa. Gurbaan ajandaa akkana godhatamoo hii jenne kumare amma maan siin jechu jiru kana. Sirri isi jira arra islaati jira akka waliin jenne tanuma sirriin tanuma lakki taayirratti siitti guuta. Ayyee dhaggeeffadhaa isin hundi maamma akka gartee sani gurbaan sun nama fayyaa fakkaata. Nagee qaba fakkaataan illee jenna jaddiida fayyaa nagee qaba irra deddeebi'ee namni jee nambar waansi anilleen immoo akka inni fayyaa qabu galgala ni beena bilbila awwaaniin dhufeef hin qabaan siin jee hangasuma qofaan si hojjaase. Awwaaniin dhufeef hin qaban jenne lakkee. Viidiyoo banadhaa mee ijaarsa olaanaa dhugan. Falmataa waan sirrii haasa'u jira. Falmataa viidiyoo banadhu. Tafakkur banadhu viidiyootis. Viidiyoon dilas natti hin mijjenne. Rakkoon qabu nama banadhu umaa. Banadhu falmataatis. Falmataan amma waan tafakkurreefu jechaa ture. Akkanan jenne jennaan tafakkur. Gama falmataa dabaa jira beekaatti deemame. Boo dubbii takka qubeellee itti ni ta'u ammaa san wanni deemuuf jalqabumaa dubbii kana galgala miidiyaa irraa akka gabbuuf bilbila biraa fuuna jeeti. Ammaas mucaan jadiida nagaya fayyaa nagaya akka qabu naaf tafakkuris ijoollee hojjedha nama 7 hojii 8 sirriitti waliin haasofne yeroo san nagaya qabaa. Dhukkee irraa kaasnallee silaa kan taane kun hiriyoota tokko takka ni fiigaa jaanituma. Tattaanii ganama waliin laalla jaanii kutan. Ani immoo bilbila mucaa isa bira taa'uu fuudhuu wanniin fedhee maanii beektani mucaa santutu gama tokkoon akkuma isaati. Mucaa sana achi dura ni beektaati. Ni beeke. Ustaaz Maabbaan sirriitti hin beeka. Isallee ni beeka. Isallee immoo irratti mee falmata viidiyoo nu banadhaa. Haasa viidiyoo banadhaa isin lachuu akkuma reefuuf banadhu ati. Tafakkur banadhu atis. Ayya. Tafakkur. Jecha isaan duraan achitti falmataan tafakkurii osoo jiranii waliin jaan ammaan tan irra ta'e jiramoo falmataan akkasii. Ka amma tafakkur baasee jira ka falmataan jee akka jettisan jee isa baasisiise. Bar dubbiin na galuu diddee bara soo deemtu. Okay. Ko ajaa'ibummaan nu qabate. Ayya bayame viidiyoon. Save God isin lachuu. Ayee falmataar wanni achi waliin jenne akkuma isiniin jechaa jiru gurbaan kun amata idila kana ajandaa nu baasaa jira. Ammoo haalli amma jiru kunis nama dhiba. Fayya qaba dhugaadha wanni dhugaa akka laalle gartee gurbaan kun ajandaa amma duraa san hoggaa laalle fayya qaba. Fayyaa nagee qaba. Ammoo fayyaa tahuu isaatii fi dhabuu isaa sila amma uleedhaanillee gartee amantiillee wanta balleessee jira. Uleedhaanillee ni tuman silaayi. Uleen tumuufillee kun akka kana jira. Yeroo itti dubbatanillee ka'ee fiiga. Xiqqoo kana gaggabuu ta'eeti callisee gaggabee hoggaa hanga daqiiqaa 3-4 takka taa'e ammas lafaa ka'ee utaala. Iyyee fiiga jechuudha. Waan achi keessan san achiin irraa fuudhaa jira. Waan achitti awwaaltan san achii baasaa jira akka lafaa ka'ee iyyee fiiga. Maama bayaan jechuudha.
sababa kanaaf yooni ni tumna jennellee nama kana jiru kana waan tumanii ammoo fayyadaba jechuufis ajandaa isaa kan maduraa san namni arku waa fayyadabaa sin jehuuni fayya qaba hundaafuu immoo bulleeti walit dachaanaa jenneeti achi waliin dubbannee yaane jechuudha. Fayya qabaan tachi waliin dubbanne malee waan ajandaa yookaan gartee hawaasaaf himnu taateeti miti jechuudha. Hawaasaaf himuudhaaf ammoo fayya qaba jedhamee himuudhaaf waan hin taane akka inni keessa jiru sanii fi akka itti dubbatamu jechuudha. Sababa kanarraa wanni ichi waliin dubbanne sani ammoo firii dubbii teenya tanaa dhugaa tahuu fi soba tahuu siidhaa bullee waliin laallaa jenneeti dabaane jechuudha. Dhugaan jiru kana. Mee dubbadhu falmataati. Akkanaa dubbiin. Tafakkurii fi anaaf ijoollee hojii jiru hundinuu aboo mucaan fayyaa jadiida namni dura jee afaanii baafatee isa kana tafakkurii tokkos jedhanilleen immoo jadiida mucaan fayyaa nagee qabaa. Tafakkur innumaa qaaxiraa guyyaa sadi bulee akkana godhataati. Aboo fayyaa qaba jee isa biraa osoo qaqqabu jiru biraa gabbee eegas booda ol yaamiitumaan isaa hundaa'u mucaan fayyaa jadiida qaba. Kanaafuu rakkatina. Ajandaa kana akkaaniif ajandaa uummatarraa wanta jaan ganama dubbannaa ganama immoo waan dhufuun ilaaltanii jeetiin ani isaanii wajjis hin dhufne giseen dhufu karaa walitti dhufne isaan achitti deemanii anis achitti hin deemu jira. Ustaaz Mahammad Bayaan fayyaa qabaachuusaa ammaan tana laal dhaggeeffadhaa isiniif himaa bakka kana akka yaadni numaa hin jijjiiramne amma booda dhaggeeffadhu jalqaba gisee dhaynu nagayaan taa'u jira anis isiniin jechuu jira tafakkurfaanis jechuu jira nagayaa fayyaan taa'u jira isaa fi mucaan san giseenii fi mana jiru waan eessa jirtan isinittiin dhufa jennaan manuma Ustaaz Mahammad Bayaan jirraa jee akkanumattiin liivi seenii gaafadhe sanii giseenii fi nuti dhaynu nagayaan taa'u jira assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh dubbisne taa'e akkuma nama jinnii seente wayii manaamin godhateetuma eegas booda ammaas gisee isaan kutan booda shuufu gisee isaan kutan booda nagaumaa latti je harkaa hidhaa fi harkaa fi miilaa hidhaa dhaggeeffadhu harkaa fi miila hidhanii beeyte harkaas raayiniif an miilaas raayiniif eegas booda inni ni rafaa mucaan kun immoo bilbilaan seeneeti aboo quraana kanaan kakadhaa maarree isin jechuu jiraanis achumaan jira. Akka fayyaa ta'e aboo namni aqlii qabu yeroo sanis ni harkaa amma dura waggaa 4 hanga hojjeturrees inni kun maalirraa ka'ee jalqaba ajandaa kana uumuu eegalees wallaahi akkuma nama maqaa keenya beeku beena. Ustaaz Mahammad Bayaanii wajjin waliin jibbinu sirri wal feena. Kanumaaf nuti kaayyoon keenya maali beektaa? Ajandarraa uummata gabbuu maali miidiyaarraa ajandaa kana gabbuusu ulamaa harka kaa'udha inshallah bakka ulamaa'in beektoonni waan kana karaa ta'u naa furanii bilbila isaanii amma ganama walitti qabeetumaan Sheekh Jamaal Abdullah san kan masgida imaan Hararitti argamutti geessee qoree fi namoonni garaagaraa dhufanii achitti haala jiru waan kana sirriitti haasakattaanii isin immoo ajandaa yoo dhugaa isinii manis namaan bakka ani jiraame magaalaadha yeroo tana yoo ajandaa dhiiftan isin jalaa qabbanooti namaan loluu nagumaa fayyaa waan akkasii wanta jechuu malee naggaadummaa yookaan immoo asirraa waan biraa haasa'uu kana malee dhugaa jiru ni battan namnummaan dhugaa dubbatu gisee isin bira ol bee akka waan jannata keessaa baasuu deemanitti kijiba haasa'u. Kijiban beenu jechuudha ta'aniifuu anammaas beeku. Falmataa garaa ana gubu jiran gisee kijiban ammaa. Okay, hootu. Hoo qulqulluu yaa akki jedhe amma laata Hamza. Faamii tokko ol galchi faamii tokko nagalchaa jira asii laay faamii. Maaltu jira beektaa? Tafakkuru kunis falmataan kunis achi turan. Bikki itti garaagarummaa isaaniidha ilaalcha. Sigalee ilaalcha garaagarummaa qabaatan malee amma nuti wanni barbaannu akka nama miidiyaa bakka kana jirutti akka nama isa darareefu Mahammad Bayaaniif difeensi isarraa godhaadha aboo wannan kuni dhibdee tahuu mala jennee isaaf dubbachuu ture tokkotti wanni barbaannu ragaa qabatamaadha. Ragaan sun maali? Falmataan maalirra dhaabbatee silkii san akka wanni kuni akka ajandaa ta'e beeruu barbaade. Isaa lafa ciisiinsa lafaa immoo wajjuma lafa laaluu turan isaaf tafakkuris garaagarummaa ilaalchaa qaban malee. Isaan kun mucaan bira ture sanii fi Mahammad Bayaan feeka ta'uu isaadhaa miseejii isaa walii barreessan arge moo isaan kun ajandaa namaa baasna jaanii isaanii dubbatu dhagahe moo maalirra dhaabbateeti wanni kun soba ta'uu isaadhaa ragaadhaan waan qabatamaan ba'a. Maaliif jennaan yoo dhugaa dubbanne egaa amma abbuma fedhuu amma inni nama ifa galaati akka ogallaalee argu kana nama daayirektii dubbatu nama wanni itti fakkaata. Tanaaf wanis daayirektuma itti dubbadha. Amma yoo ragaa qabatamaa hin finne taate falmata ani akkamittiin furadha nama ajandaa kana wajjin tume
interest irratti yookaan yeroo faayidaan dhiyaatu irra wallolee tokko fakkaata isinirraa. Yoo ragaan hin jiru siigalee ragaa qabatamaa san yoo hafiddan taate immoo hawaasaafis okay dubbiin ture akkanaa jee ragaa qabatamaa sanitti amaana. Maaliif jennaan isin lachuu lafa laaltanii turtan waan ta'eef ilaalcharra wal dhabdanii. Kanaafuu ragaa qabatamaa nuuf fiduu dandeessa. Egaa ni sobe isini fiduun danda'a ammaan tanaan gizeen fi naannaa ko galgala jalqabumaa waan kaayyoon guyyaa isiniin gizeen mana dhaqu ijoollee dawwaleetiin aboo miidiyaa irraa akkana godhachuurra mucaasanii aboo waan ustaaz Mahammad bayaansan godhatu miidiyaatti baasinii bilbila wanta ka'e cufadhu jennee kadhannee dadhabne Abdurrahmaan san kadhannee dadhabne hin baasinii waan inni jechuudha ustaaz Mahammad bayaan onlaayinii beeti dhimoodha wanta akkanatti Hamzaa Sheejjaa biroo jaasuu jira inni immoo akkanatti viidiyoo irra qabeetiti onlaayin ta'a. Ijoolleen kun hooni jirti aboo cufi waan inni yookaan uummanni dhageenii cufi jaanii kadhatanii dadhaban mucaasan. Mucaasan jechuun ofumaafuu ustaaz Mahammad bayaan lammaffaadha maaliif ni beektanii ganaa bilbilli isaanii as jiraa inni fattashisan taakka. Anlaal ustaaz Mahammad bayaan imurratti barisaami gaafadhaa deemaati falmataan isinii wajjin dorgomaa maaliitii yooni hizdi isaanii qabaadhee isaanii guyyaa takka miidiyaa isaa jala deemee komantii itti barreessan beewan guyyaa takka. Garuutu mataanu nyaate mucaan kun jimaa maqaa balleesse uummata Harargee maqaa balleesse jennee bakka ma jirru yaa rabbi qajeelchi takka ammoo yaa rabbi mucaan akkuma gooti godhi jenneeti halkanii guyyaa. Aboo ragaa barbaanne ragaa falmataa kiyya ragaa please. Eegaan kuftanii baduu feenu. Maal baanta ragaa maaliif baanta? Ragaa jarri kun ajandaa ta'uu isaa danuu baasee nama lafa gachiisu ijaamoo atis ijatana qabda. Tafakkuris ijatana qaba laaltanii dhuftan lafatti waa'ee lafa laaluutii miti. Mucaan kun suma hojii dhaqee tokko nama dhukkubus fakkaata sarrabbii beekaa jee maaliifi waan dhugaan itti namaniniif ragaa san isaan ajandaa ta'uu ka waliin dubbatan ka mucaan bira ture sunis quraana qabatee kakate isin ka wajji baratu isin ka wanni ijoo mutul beeyu. Baddo reefu. Aboo Hamzaa Sheejjaa birsii galaati na rattimi. Reefu hoggaan obse gutakka Adam. Hoggaanii fi tafakkur Adam hoggaa tafakkurii wajji haasa'u tafakkur. Waan arke ani wanni ani sarraa arke nama gartee sirrii natti hin fakkaanne itti qaraanee mana keessatti hoggaa deddeemu kanaa guutumatti maal akka falmataan arkee waan kana godhe anuu gaafachuun fadhaa yaada juu haaseetiti gaafii sanirratti hoggaa ol neeynu falmataan maal achi waliin jenne jennaan akka waan bakka tanatti wahii gartee waliin quba qabanii takkaatu natti mul'ate. Waan anatti mul'ateen isinii mujjiraan. Waan anatti mul'ate. Tanaafuu falmataa fi tafakkur waan waliin quba qabaniitu jiraa jechuudha. Ayyee tafakkur mee dubbadha. Irraa fixeetiin isinii maana dhageeffadha. Ani ajendaa tiktookaatiif kanaafi miti ani wooma yugaa jiru tokkoon isiniif himuudhaaf dhufe bakka tana. Wanni falmataadhaan achitti waliin jenne akkumaan isiniin jeessan gurbaan kun amma duraas ajendaa nuu baasaa ture fayya qabaa jenne achi waliin. Ammoo akka fayya silaa tumichaaf dheene uleedhaaf illee yoon inni dhugumaan nama fayyaa akka miidiyaa irra beeknu kana ta'e baalagummaa itti jira uleen illee tumnee silkii sana harkaa fuunaaf dheenee mire ni tumnaafis namni kun nama amansiisee fayya jennee amanneetis nama tumnuu miti akkana jira. Fayya qabaan bakka tanatti shakkiidha malee yaqiinaa miti. Fayyaan qabuun ammoo yaqiina jechuunaaf waan inni ijaan argu tanii sochiisaa irraa argu fayyaan qabuun. Fayya qabaan ammoo isii shakkiin keessa jiru malee yaqiinaa miti. Sababa kanaaf uleedhaas hin ta'u namni kun nama tumanii waa sossoosanii mitis nama kana tumuun kar tokko roorroodhaas namaa fi rabbiillee wayi namaan jaa maatiilleen deebi'anii waan biraan namaan jaa. Asumatti akki jeefalmataan naa fi tafakkur waliin haasooyneetitti tafakkur fayyaa jadiida qabanuun je'eenaan jeeje. Achitti fayyaa jadiida qabeetti asitti akkamitti jenne tafakkur. Injenne nama ulaan isiniif ta'een jira laa fayya qabaan teenya isii shakkiin keessa jiru bakka sanitti tanumaa waliin haasoyne malee
tagabbaanee namaaf himnuu fi kanaa miti. Fayya qaba jennee fayyaa jadiida qabeechuun shakkii keessa jireenya. fayyaa dhabuusaa ammoo haarafu mirkaniinsi ganama haarafu ganama dabaati. Tamma nuti jennu tuni shakki qabdiidhaan adda yaane malee fayya qabaa biraa deemaadhaan wanni adda baane takkallee nuun jirtu. Ayyee galatoomii ustaaza jidduudhaan Hamza laalama isaan lachuutu ayifnasiidha ragaa qabatamaatichi tureechi harkanii san harkanii jiran. Garuu isaan lachuu harkanii kun fayyaa miti jee kun fayyaadha jee akkasii miti. Lachuu fayyaadha jaan fayyaa jadiida qaban jeesu jira falmata. Jijjiirachuu danda'a. Guyyaa jechi walii hayyamne malee falmata achitti fayyaa waliin jettanii beektu tafakkurammoo fayyaa miti jechuu danda'a dhageeffadhu haajuu. Tachi haasuma sochiiti malee asii miti. Itti nama nonaa sochiidha. Ogummaa feeti ragaas daffaa barbaadna haa adda baasu nama isaa wajji turee jira. Oguu isaan dhaqan kana kophaan dha'in isaan lachuutu. Akkanatti kam jettan. Kana duuba lamaan kun walii galuu dadhabanii sadaffaan sun. Sadaffaan oguu dhufe. Badhaasoo dhiifama Jimeeroo. I think it's a conflict of interest in a fakkaatu. Wanni isinii godhu viidiyoo na bira jirtuun isinii maxxansa viidiyoo san laala ragaan tokko sani. Falmataan ammoo barruu fi sagalee jirtu yoo silkii keessa jiraate haa isiniif laatu. An ammoo viidiyoo waraabitaa maala maama bayaan keessa jiru ni maxxansa ni laaltanii jechuudha. Falmata telefoonni akkamii banuu dandeesseeti? Fuudhee deemeetis duubi. No, akkamii banuu dandee paaswordii? Baale wanni kun laala akkanatti teddummaachuu qommataati. Falmataa fi gaafii qaba. Falmata gaafii si qaba. Akkuma tafakkurii fi ati waliin jettan sanitti shakkiidhaan isa kana ragaa garumatti barbaanna garuu haala ati laalte keessatti circumstantial evidence waan jennee jira haala qabatamaa gartee naannoo san jiru. San laaltee inni kun ajandaaf waan uumina fakkaataa hordofaa turte amata ni beekta. Jetteeti sikkii tana fuute immoo is there any tangible evidence ragaa qabatamaa ni qabda harkaa waan takka xiqqollee waan jechuun fakkeenyaaf miseejii tokkollee yoo agarte takka miseejii tokkollee yoo agarte yookaan ammoo jecha tokkollee yoo dhageesse agartee nu kana amansiisuuf dhiyaatu. deebite yaadumdha Habira sirriidha siifin deebise waa lamaan qabu takkaffaa ragaa qabatamaa takka taniin ijaan arge ijaan kaniin arge bilbila kaniin fuudhe amma ganaan fattasha ofii xiyyaafuu bilbila ofii xiyyaafuu fattasheetiin mucaan san akkuma isatti ajandaa uumaan gichi taa'uwaan tafakkuun laalumatti hin jira mucaan san gizee hundaa'u ni hordofa waan ta'eef mucaan ajandaa isaaf afaan ta'eetiti laal galgala isa qofaatu jira isa bira mucaa san bira Ustaz Mahamad Bangana bira Abdurrahman san qofaa jira dhaggeeffadha. Gizee daynu mucaan kun fayya qaba amma kaniin ragaa kan isii kan dhaggeeffadhu fayyaa jadiida qaba yeroo de. Salaamtaan hunjii eegis booda tatteenya dubbise. Gizee daynu booda fakkeesse jejjee waan jejjee kana jejjee. Eegis booda turee gizee isaan kutan boodaas fayyaa nagaa isaa haasawee hirriba isaa irraa fuudhee rafe. Ragaa ija kiyyaan harkee mira achiin jira kun ragaadha moo bayaan fayya qaba taakka. Ammas adeemsa inni hangammaa irras dhufe kana warri miidiyaa kun naguma akka qilleensatti olii jala kaata malee Ustaaz Mahamad Bayaan boruu jaartii tabiraatiin fuudhata akka hiika jeeti ajandaa biraa fiduu ta'a inshallah. Kanaafuu bilbila kana kaniin fuudhaman. Ragaan kee falmata ragaan kee lamaan kana jechuun shakkinte. Waan ganaa boruus falmata waan ragaa takka shakki. Amma waan barbaannu qabatamaan dhageeffadhu. Adam waan takka jawu laal falmataa keenya bilbila afran fuute akkasuma ka'ii deebise obboleessa keenya. Hamza dhageeffadhu. Wallahi jimeensi Adam dhageeffadhu waan jechuun tarii waan siifi Ustaaz Mahamad Bayaan waliin haasoo ittiin bilbila kana keessa jiraachuu danda'a. Shuuf tarii waan isin karaa isaa galtan jiraachuu mala. Mucaan kun laatee jira boo falmata dhagee. Maal? Dhagee. Badee dhaabbadhu qoyi. Akka shari'aa islaamatti iccitii namaa tokko dhageeffadhu falmata. Saniifuu icciti asini danda'ame. Uummata walitti guddiran bakka uummata waliin laalanatti asini danda'ame. Wanni kun ogummaa jalqabatti isin jedhe dhageeffadha. Amata shan seeronni barannee jira keenya akka kanatti isin dubbatanii fi miti. Qabeenya namaa tokko piraayiveesiidha qabeenya namaa tokko fuudhuun yakka takka. Lamada keessa isaa bananii osoo laayif jiru deemteen yakka. Keessa bantee ilaaluu hin dandeessu yakka piraayiveesii jira. Awwanna hiitanii usara kungo Wanni godhamuu qaba deemsi hoggaa agarte
hawaasni tokko akka hawaasaatti yakka tokko yoo arge wanni inni godhuu qabu eeruudha kan nu danda'a hawaasni. Eeruu kan nu dhageeffadhu eeruu kan nu qabda. Wanni kun ciraa jaama akka seeraatti poolisiitu qorata malee sheekotii miti dhageeffadhu bakka sirreessu deemu. Ulamaayii miti. Ulamaayii waan kana keessa hiitanii gaddaafaa biraa akkatti na'inee hin baane. Poolisiitu qoratee abbaan alangaa himata irra banamaa baay'een irratti yoo inni kun gartee inni uummata sossobuu fi hawaasa gowwoomsuu jiraate. Ati immoo bilbila kana seeraan ala fuutee yoo gartee wanni sun jiraachuu baatte bilbila kana immoo akka hannaatti qabamee piraayiveesii ilaaluun akka biraatti qabamee ati irratti himatni banama. Wanni lamaan ifaaf ifa kana qofa jechuudha. Aboon ammoo waan jiru kun nama qaama seeraati. Dhageeffadha. Sirraan qabaabsa. Naannoo Harariitiin bakki jirtan Hararra fakkaata. An bakkaan jiru laala halkanuma haala xayyaaraan bararee bakka biraatiin jira. Dhagayi bararaa bultaa dhagayi. Boo warri achi dhaqee dhufe hundi tokko guyyaan qabu isaa wayi. Dhagayi poolisiin naannoo Hararii jirti abbootiin hangaalee jiranii. Adeemsummaan jiru falmataan adeemsi falmataan irra deemaa jiru sirriidhaa miti takka jee akkamitti yoo naan jettanii falmataan takkaffaa hiccitii nama tokkoo fuudhanii banuun dogongora. Amma Ustaad Hamzaa galgala kana asuma gubbatti waa'ee kanarratti obsimee falmataa. Anumaa waan Itoophiyaa jiru isaa ture bara buchaan hangaree foto falmataan waan inni isin ibsu dhaggeeffadhaame. Hamzaa Shejaa biruu akka waan isaa wajjin waliigaltee qabuu itti fakkaataa jira haasawaa keessatti. Laal yoo qabdanii Maamad Bayaan san fuutanii akka nama diinii tokkotti akka barataa diinii tokkotti sheekotii bira geessitan rakkoon qabu leecallummaa obbolummaadha suni. Wajjumaan laaltan tafakkuris wajjumaan achi ture isin hedduudha yoo gartee namni kun fayyaa qabara walii galtan silaa gartee hiniitan ture fayyaa dhabuu isarratti fayyaan qabuu jechuu jala murtanii hiitanii umiire ati deemit hiniine Ani binini Ustaad Maamad Bayaan kun aadaa jalqabumaa falmata. Sagaleen kee fagoo jira falmata. Sagaleen kee fagoo jira falmata nu tolchi sagalee. Rahiidhaan irraa hiikee jettee min falmataa garuu. Yoobsaa mee guutakame. Laal inni ammaan tana laa wanni baduun jiru isin dhaggeeffadha wanni baduun jiru jalqaba Ustaad Maamad Bayaan yoo dhukkubee mana hakimaa geessaniituma eegas booda immoo akka isaan miidiyaadhaan bilbila kanaan miidiyaa walitti hin laayine bilbila irraa guranii iccitii jirus laalanii eegas booda Maamad Bayaan yoonii fi inni waan garagaraa bar bilbila irraa fuudhanii miidiyaa irraa guruun falmataa waan sirrii dhaggeeffadhu. Mee obsa Maamad Bayaan qaama seeraatti jira rakkoon qabu. Assalaamu alaikum Ustaad Hamzaa dubbannuu mee ugaa takka dhiifamaa wajjin. Poolisiinis galgala dhayiteetiiti mana wallaalte shufu isaanii dhaggeeffadhu galgala poolisummaanu odeeffannoo akka ijaan gartee simtaaf dhumte dubbiin. Maamad Bayaan haakama keessatti ilaalanii yoo fayyaa qabaate yoo fayyaan qabaannee yoo ilaalama fayyaa qabaatu immoo ni hidhama uuma lama dubbiin gabaabduu. Dakkaata horadde. Hayyee duuba falmataa ka dhukkube Maamad Bayaan mucaa hamana meeqaati ka silkii isaa jalaa fuutuuf ree. Isa shiree adda sinjee bar baduu ati bar sammuuteetiin deemu jirta malee ragaa qabatamaatiin miti falmataa. No. Akka waan nuti isaa wajjin waliigaltee goonee tokkotti as gad afaan garagaraa jirta gisee feeti. Mee ogguuta kashaan sinaa kanaa waliin dubbata Ustaad Hamzaa. Angaran galle dhiifam. Mee takka dubbadha ayyee gurmee isaa dubbadhu. Anaa dubbata dhiifamaa wajjin assalaamu alaikum hundi keessanuu. Maamad Bayaan qaaxara halkan lamaa qabaa. Maamad Bayaan osoo akkanan tatteen dura rakkoo guddaa amma haasawuma isaaniitirraa warri Maamad Bayaan jiruu dhorku jiruu jira kana siigalee jira lamaan as gubbaa taa'u kanaafi. Deem jaldees deem beektu. Usurra. Maalin beektu taasoo hanqeetirraa nama dura isin jira. Beektu Maamad Bayaan itti dhiyeenyaan hin beektu us halaalaa sagalee dhaggeeffatu. Aboo falmataa halaalaa sagalee isaa dhaggeeffatu. Hin beektu Maamad Bayaan. Sagalee isaa dhaggeeffadhan jiimboo xiyyaa dhagee. Tafakkur hin tuqina tafakkur waan hiyyatti ragaa kijibaratti illee hin baane shakkiidhaan waan shakkiitti illee ragaa qabatamaan fakkeessine tafakkur hin tuqina. Tafakkur yoo jecha kana jijjiire wallaahi laazim yoonii fi waan kana jijjiiran isaas hin beekan maal akka yoo namaa jecha miidiyaa rabbee takka nama sodaatee waan akkasiitiif jijjiiru. Atis ta'uu fadha tafakkur waan naa barreessan keessan siimu falmataa fi Maamad Bayaan jidduu akka wal dhabbeen jiru. Wallahi wabillahi amma na barraa'e amma na ergan kun biyyarraa asii miti biyyarraa na ergan.
Dhiisi haa barreessanii haa barreessanii fi hedduu kana hedduu nama barreessisan mukti dabo hin jarjarin. Abu Sabradin Aboo dubbiitu laaqaa qabdi wallahi lazim laaqaa qabdi dubbiin. Adda Abu Sabradin. Amma hundaafuu viidiyoolee jechuun waraabne tamaama bayaan akkaataa inni itti lafarraa ol fiigu akkaataa inni itti baaragee lafaa ka'uu fi akkaataa itti isa lafa qabnu hunda viidiyoo waraabamee na biraas jira. Waan namichi dhaqe qofa eeddanii miti viidiyoon ni jira waan ta'eef viidiyoo sanis ni ilaaltan silkeetii yaaqeessa jira waraabeen jira waan ta'eef. Maal jechuu deemtu du'a? Osoo falmataan silkii si harkaan fuune poosti godhe. Kanaaf amma asirra wanni tokko hubachuu qabdan. Ani niin baha waa lama. Koy tafakkur koy osoo hin baane wayin. Waa lama. Dhaabu tafakkur. Waa lama. Waamsaan dhaggeeffadhu gutak. Giddi dubbata gutak jecha lamaan si dura jaa tafakkur. Laalaa jara keenya zaahira waan lafa jiruun isiniim. Mucaan silkii haa qabu garuu ammoo maamma bayaan nagee hin qabu. Maamma bayaan mataan isaa nagee hin qabu. Ammoo silkiin inni fuudhee deeme tun akkasi fuudhanii fiiguun seeraan ala takkaffaa. Eega fuudhee deeme ulamattiin geessaa osoo hin ta'in amma mana poolisii dhaqee silkii tana haa geessu osoo nuti garuu silkii afranuu. Siigalee? Maama bayaan maatii qaba maatiin ni dhufti maatii kan namti silkiin maal rakkoo qaba. Lakki poolisiin haa qoratu dubartii dubbii maatii bira kutte tafakkur. Lakki laalamma isinii wajji dhaqee falmataan ani jechuma isaarraahu dhangalgalumaa silkiin fuudhuu dhaqe jechuun tun naaf hin taane duraan dursi. Akkana. Daraaraa naqe daraaraa imma kajoome. Silkiin fuudhuu dhaqee jechi jiru kuni koy dhaab. Eegaaf itti yaadee ragaadhaan malee yaadee silkiin fuudhuu dhaqe jechuun tun duraan dursee waan nama gammachiisullee miti. Siigalee? Kanaafuu eega wal dhabbii qabaatan silkii jaraa maatii jaraatti haa kannu. Wal dhabbii yoonii fi qabaatan jara hundarraa silkii afur guuree dhufuun maaliif barbaachise? Silkii afur. Aboo Hamza qoy Adam laal walirraa achi qabuun hin barbaachisu. Soosaayitii teenya keessatti waan baratame tokkotu jira. Namni xiqqoo meentaalii tokkaa'uu afaaninis ta'ee qaamaanis xiqqoo namaa gadi ni jira miti. Meentaalii amala akka gowwummaa ta'uu gisee fide waan namarra duulan tokko jira. Siigalee wallaahi maamma bayaan jaalatanii jibbitanii mucaa kana akkana godhu jiru ilma namaati. Unoo akka falmataa kana faadha. Keessaa utaalchisuudhaaf nama maraati. Ilma namaati nama maraati. Mucaa kana osoo addan baafatin ganama haa obsinu haga ganama haa obsinu osoo waliin jaanii wal mari'atanii jiranii bilbila harkaa fuudhanii fiiganii deemu jechuun gowwummatti nama isaa bu'u. Namni kun immoo meentaalii daran rakkoo akka qabaatu nama godha. Siigalee kun waa soosaayitii keessa baratame. Nama garee jaarratanii irra duulaa jiran jira kana jaras gubbaa taa'u kana isin karaa biraa maatii Mee wanta isinii maa dhageeffadhaa. Falmataa si dhagayaan jirru muyuutu irra jirta. Aboo maatii himta muyuutu irra jiraachuu isaadhaa inumaa bareedaa dha'u. Falmataan dhageeffadhaa. Falmataan mataan isaatu maamma bayaanii achi jira. Way wallaanamuu qaba isaa. Afaan inni wallaansatti haajamu isa. Akkaataan inni itti haasa'u kan nama fayyaadu. Wallahi. Haati maashaallah. Wallahi. Uummata qofa isinii silkii namaa yeroo hunda haasoytanii uummata dogoggorsan beeytanii yeroo hunda haasoytanii uummata nuti keessaa galanne uummata wajji qoftiin keessa dhalatee miti hawaasa miidiyaa keessaa fayyadamaa. Ustaaz Muhammad Bayaan namni sadarkaa kanaan ga'e isinuma nama Ustaaz Muhammad Bayaan yeroo hunda gizeenni waa dubbate dhugaa seetanii karma biraa jala wanti tan kan isinumaa sadarkaa kanaan ga'e. Ustaaz Muhammad Bayaan darasaa jira malee nama biraatii miti darasoota gojoo tokkosii number 1 kono isinuma warri garee jaarratee irratti duudhaa jiru. Kiisan ulamaa'ota achi jirutti sheekan naannoo san jirutti geessee wanna kana isaanis fidaatimee waan as keessa jiru shakkii nuti qabnu kana ajandaaf uumame moo waan kana dhukkubsameeti godhame moo akkamii mee shakkiis ni qabnaa shakkii tana nurraa illee qulqulleessaadhaa je'ee sheekkoota kanne wanni kun waan dhibdee biraa qabdu natti hin fakkaatuun dhibdee biraa keessatti nagaru. Dhibdee seera geessitee poolisii tokkanitu hin nagaru. Shakkii qaba, kaanii shakkii qaba. Ammoo warri miidiyaa gubbaa kunis
irra guddaa namni ajandaa akka uumee wanna juus ni jira. Namoota adda addaattis yoo fadhan ajandaa uumuu danda'anii jaanii namni shakkus ni jira. Shakkii san hundarraa namni isaan lameen shakkanii afaaniin dubbatanii uummata shakkisiisu jiran Hamzaadha. Bikka san dhaqanii akkasitti waan san goonaan namni dura qulqullaa'u Hamzaadha. Naaf si baruu inni fixadhaa soo fixa gizee fixatan hubatanii. Maaliif hin tana jaa wanni kun waan ulamaa'iiti waan ta'echa ulamaa'ii bira geessuun waan rakkina biraa fiduun qabu silkii isaanii tana yoo ulamaa'ii bira geessan akkuma shari'aa geessan malee akka biraatti haatanii geessine waan deemu jiru kun isaanii ta'uu dideetii obboleeyyan keenya nama kana irraa naanaa fi ganda jaanii ulamaa'ii geessan ulamaa'iinis waan biraa wanni gootu hin jirtu. Silkii isaanii san koottaa koodii banaa as keessa maaltu jira maaltu kanaanis hin gee jaanii laalanii yoo dhaban wanni takka hin jirtu wanni kun waa takka hin jirtuuti shakkiidha shakkiin ijoolleen shakkite kun falmataa fi tafakkuriitu dogongoraan shakkee wanni san qulqullooytee jirti wanni takka hin jirtu jaaniituma silkii jaraa deebisanii xiqqoo wallaansa barbaadus karaa wallaansaa oofani. Akkasitti anamma akkasitti naman akkasiitu irra furmaataa jeetiin aman. Gabaabsa ayyee boonaa kan galatoomi laal maaltu jira seete bilbilli kun ulamaa'ii bira akka itti dhaquun qabnee fi qaama seeraa harka bira dhaqoonni qabduu fi dhuguma maamma bayaan yoo waan kana raawwatee jiraate yakka dhalootaatti beeki sigalee yakka dhalootaa toggate immoo quraanan dabsine yookaan quraana baasuuf hin deeman waan kana sheekotii bira dhaqaniif qaama seeraa harka dhaqaniiti haasa burjaajeessuudhaan ajandaan taaniin hawaasatti gabbaasuudhaan maamma bayaan yakka kanaa dalagee jaanii qaama seeraatiin gaafatama. Sigalee maaliif waa'ee hadiisaa fi wanti miti hol dhaban yakka dhalootaati waan ta'eef wanni kun yoo immoo wanni kun hayyaa maree funtaan akka ati jettitti sheekha bira geessanii silkii tana yoo silkii biraa sheekha biraa wanni kun soba ta'ee mul'ate aboo isintu shakke malee waan akkanaati miti shakkii miti. Maqaballeessi waan jaamusni jira bakka kanatti yoo dhugaan falmataan faan shakkii waan kana raawwatan qaama seeraatiin gaafatamuu qaba falmataanis. Tokko qabeenya namaa fuudhee deemuu isaatiin shakkiidhaan ragaa qabatamaa osoo hin qabnetti yoo dhuguma maamma bayaan immoo waan kana raawwatee jiraate qaama seeraatiin hawaasa burjaajeessuudhaan ajandaan taane hawaasatti gabbaasuudhaan wanta dhaloota balleessu godhuu isaatiin maqaa amantii dahoo godhatee wanta joon qaama seeratti dhiyaataa jechuudha. Akkanatti gamalachuttu abbaa badii alaafinata fudhatan jechuudha. Falmataanis maamma bayaanis bilbilli wanne itti qaama seeraa harka bira dhaquu qabduuf waan akkanaa kanaaf. Sheekootii bira osoo ulamaa irratti sheekha irratti hadiisa irra walolanii quraana walolan taate itti sokkee sheekha bira dhaquun sheekootiin teenya immoo kabaja qabdi ulfina qabdi wanta ijoolleen taafete wal nyaattee saafete wanni itti hogguu fiiganii isaan biraa yoo hagaan taate kabaja ulamaayitiifuu kun barbaachisa jee yaaduun yoo yakki dalagame qaama seeraatiin gaafatama kunis shakkiidhaan yoo ta'u ta'e osoo ragaatti hin qabaatamne yoo waan kana raawwatu ta'e silkii isaa namaa fuudhuudhaan icciti namaa barabbaruudhaan yakka hedduun irra gaggeeffamaa jechuudha namni gidduu jiru kun nama qaama seeraatiin ammas aadama. Sigalee akkatti ija saniitiin haala halluu jechuu barbaadeetu boonaa fi. Laal. Waan wayii jechuu dandeenya. Mee obsi takka bakka tanatti hin dubbadha. Jara keenya ani wala maamma bayaanii sin beeku wala ummata kanaa sin beeku ajandaan ani maamma bayaaniif uumuu jiraadhu inshaallah jiraachuuf hin ta'u. Kanaan yoo haasawa shakkii akkanaa jiraa namni shakku jiraate. Tuni haasawa dubbii dachii fi samii irratti gartee akka dachii fi samiitti adda fagaatteedha. An eenyuma abbaa kiyyaa ta'eetiin maamma bayaaniin maraadhu pheenxee godhii masqalaaf duuba kaayetiti manzuumaa masqalaa san shidadhu jaanii maraataadhaan. Maal jechuu haasawni kana? Yaati fooyyalanii Hamza wallaahi awweebii. Kun haasawa namallee fudhachiisuu miti bara. Sigalee? Mee falmataa ol baasi Hamza. Falmataa sabaa. Falmataa oliin baasaatiti wanni godhaa kaasa. Waliin bubuusinaa. Kabiraadam. Hamza takka dubbadhu mee? Ni dubbataa dubbadhu kabiraadam. Maamma bayaan kana asii dura gaafa dhiyoo booliyyee jee girgirii dhaabee mataskaan irra kaayate sen sheekha miin dhaqee ture ni yaadattanii minamu. Sheekha miin gorsee sanboota dhiisee jee deebi'e hin dhiifne beeka dhunni. Namicha kun. Laali amala maamma bayaanirraa. Dhageeffadhu kutaa akka tafakkur. Sheeyni kabajamaan sheeyni keenya kan nuti kabajnu isa biratti deebi'ee dubbisee gaafa sanis wanni akkasii ulamaa'ii teenya waan hin taane dibdi.
Amma silkii tana fuudhanii sheeka biraa bira geessuu fi sheekotii as keessa naquun fi sheekotii as keessa naquun fi sheekotii as keessa